Akka hin jisee siin galtu maallaqa kan inni itti fayyadamu malee kan inni namaa liqeessu hin qabuun siin jedheeru. Taphni kanaa moo? Ee haa maali taphni kanaa? Ani ne galee bar siitu eegale. Ani ne galee bar. Siisa, akkam? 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 Jirta? Jiru. Awwa laal kaa laapparooti. Muuziqaa laalu jirta? Ee laal kaa. Raapparummaadhaan maxxaruu feetaatillee. Barra haa jennu Abdisaa. Ayyee. Maati? Bara xiqqoo sitti hajameetiin dhufee bararra. Maal hajamte hoo? Awoo qishoo qishoo silaa maallaqa yaa'oo hoggaa naa ergan maallaqa siifin kenna. Xiqqishoo maallaqa ji'a kana naan dhufne beektaa maalleenii. Maallaqa silaa xiqqishoo akka naa liqeessituun barbaade yaa'oo haajaa fardii ilaal haajaa fardii tanaan itti qaba. Maal bitaa hajamte? Haajaan silaa waan fardiidhaa beektaa? Mee yoo jiraate maallaqa xiqqishoo akkasitti ilaalituma haajaa fardii fardii ajaa'iba tanaan ni jiraate xiqqishoo naa liqeessi. Hoggaa maalleenii ji'a kanarra naa dhufe hoggaa dura dhufetti kaash godhesii kanna. Ayi. Maali haajaan kana fardiinoo hanqamtu akkas barbaachisa silaa? Awoo hanguma qarshii 21,000 fedha silaa. Ayi. 20,000 taanaan rakkina hin qabu tiimi gaa siif ilaalla rakkina hin qabu. Aboo laaptooppa tokkoon beektaa rakishatti argadhe. Maallaqa xiqqootu narratti hafe maallaqa silaa 20,000 itti ta'ee ifirraa laaptooppa san gatii rakisha waan hin argadheef nin bitadha beektaa. Saniif yaa'oo maallaqa laaptooppii santu na jalaa irratee beektaa. Saniifuu laaptooppiin tushii bareedaadha beektaa. Awoo gatii rakishatti hin argadhe yaa'oo amma maallaqni an qabus waa xiqqoo beektaa. Akkasitti awoo yaa'oo yoo maallaqa kana amma ati itti naa kennitee itti naa itti daadhee laaptooppii kana bitadhe galata illee na biraa qabda. Ammas akhira ji'a kana akkasitti maallaqa kaash godhee sii kennaa naa kenne yaa'oo. Awoo gaa duuba maallaqni jiralleedha. Duuba 20,000 tun gaa hin guddanne. Aboo maal yaa'oo 20,000 na jalaa irruudha gaa 20,000 na jalaa irruudha beektaa. 60,000 qaba 20 na jalaa irruudha beektaa. Kanaafuu gaa saayiba kiyya yoo kana liqeessu taateefuu gaa guutuma naa liqeessi waan irraa yeroo akkaan itti guddadhee bitadhuufi. Maal silaa illee gizee maalleenni naa dhufe hundaan bakka si kannaa si bira taa'us numa taa'ame maalleenni kanaafuu naa laali. Histii natti hin godhini. Wallaahi saayiba kiyya maalli silaa ni jiraaf hin jirulleedha. Maalli ati walumaa galattuu kanumaan gartee itti fayyadamu malee waa kana maallaqeessuu ta'u waa kana maallaqeessu hin jiru. Maal jette isa? Mee irra deebiime. Akka hin jisee siin galtu maallaqa kan inni itti fayyadamu malee kan inni namaa liqeessu hin qabuun siin jedheeru. Wayi duuba wayi eegi gartee gumuduraan qabu naan hin jettu duuba eegi gartee meeqa feetaa maal itti godhuu deemtaa jettee waa meeqa eegana haasofsiiftee maal itti godhuu deemte jettee waan inni itti godhuu deemu hunda eegana gaafattee akka hin qabu naan jetta maallaqaan namaa liqeessu hin qabu naan jetta. Akkanaa meeqtata? Awoo deemu kana kan inni. Maatii miti. Mucaan maallaqa kana argannoo sharaaba jettee aaree deemee goggogaan kun awwaara bisan deemsan kana goggogaa ish. Awwa toofi qoysee wani jirti. Bara akkanattiin manarraa ba'ee karaa magaalaa achi deema. Awwa toofi keenya irratti yaa'u kanatti motoroo gidaaraan deeyaa caccabsee waan hin tolchuun barbaadu deemu jiraati yaa'u. Yaa'u gaanilleen qabaadhee siin kannu akkamitti godhame? Awwa xiqqoo waa xiqqoo laatuun qabdu waan haala keessu yaa'u ta'an bakka biraatiin itti ilaalladha. Garuu gaa anu humaan qabuuti nama qabutti si qajeelchaa. Yaa eenyu qaba yaa dhiiroo? Dhiiroo namaan an beeku yaa meenaa mi'a. Zaakirri tokko mallee beeytanii isa? Hai. Zaakiri. Ee ka Zaakiruma ka duraan saahiba kiyya ture san. Hai. Awoo ee kaaniin beeka inni ni qaba. Awoo roobaan roobee fi mana hin jettu maal inni biyya biraatti biyya biraarraatti cabee yaaqe. Yaa walgumaan Zaakir amma maallaqa qaba yaa saahibo. Awoo ni qabaati yoo isaan wal beeytan dhaqiitii irraa liqeeffadhu matoora kee baasi gaa. Awoo saahibi galatoomi wallahi ammaan dhaqaa fi Zaakir saahiba kiyyaati ammaan dhaqee irraa fudhaa wallahi galatoomi nu as gaatilee magaalaa ta'etti kuttaanii isin ittiin kutaa. Ayyee gaarii. Aywa. Aboo dhiisi rakkoon qabuuti. Ati fi naguma naa qabdami? Ee? Khalaas hundaafuu takka hin yaadin boo. Sin baana bara addunyaan amma akka durii mitiiti saahiba kiyya kumaan jeesanii haa bara amma addunyaan roobni nuu roobee jiraami. Anaa roobee jechuun bar sii roobee jechuudha haa. Akkuma gaafa sii roobe sana anaafillee roobe jaamusan itti kaa'amma anaa roobe jechuun siifis roobeeti. Boo xiqqoo boodaan sii dhufa achuman na eegi. Boo nama wayii san ka'a. Nama sanillee kaa'ii akkasitti itti goriiti. Ni beeytaa barati duraan. Yallaa yoo. Okay achitti haa wal agarru. Awoo Zaakir mana jirtaa? Akkami? Hai Abdataa. Hoseen mi Hoseen akkami isaa baate Hoseen taa'i. Asina koo qabdu Zaakiroo? Akkami? Nagaa jirta taa'i. Isaa baate immoo har'a? Har'a dhiisi kaanuma baane ati waan bisheen akkuma qabdu naa. Nagaan qaba galata rabbiiti akkami ta'u? Wallahi mirkaana yaada kee malee. Awoo Zaakir keenya barra haajameetumaan? Maal haajamte? Awoo haajaan wallahi ati haajaan beektaa haajaa jabduudha yoo. Maali maali haajaan naa himi hin sodaatin naa himi waan fedhee waa ta'u. Ati haajaan tiyya beektaa yaa uummata uummata tokkoon osoo hin deemu gidaara buusee. Ayyee. Bakka tolchaa geesse gaa haajaa tana gaa hoo maallaqa sumaa qabaa jechaa dhaganyaan waan dhufee beeka dhugaa hoo mana irraa hafatta gaa. Waan motora mana garaajaatti irraa baafattuun barbaadda? Ee. Hangam takka sila? 40 warra moote ishiin waa harkaan qabdu. 40,000. 40,000? Ee. $90 jechuudha. Ee. $90 tana tanaan laaftuudha ati. Yoom deebifte duuba? Dhaga'i. Ammiin taasi furnaan hin baantu. Awdoon gamaa gamana jenneen qaxxitaa si bira dhufaa siin jedhe qaxxitaa. Mindaa ji'a kana. Mindaa ji'a kana. Fudhannaan akkasuma gama kiyya dhufte. Qaxxitaan gama golfaan jiru si dhadhoo dhufe. Har'a guyyaan kun meeqa? Har'a guyyaan isa 28 moo kan bara 23 afurii hafee. Guyyaa sadii deemuun booda jechuudha. Ee. Ayyee kai daftara sana achirraa fidi mee. Daftara sani? Ee fidi. Waggaa waa nama kan nu katabeetiin nama kan naa beektaa? Dhugaa keeti? Shari'aan zaayiraa miire. Katabeetuma si kan nu wayya. Guyyaa deebifteen sirraa qabi. Eenyu maqaan kee? Hai Zaakir maqaa hin beektu haree na gaafatta? Bar kaniin maallaqaan sii liqeessuun baana maqaa kee kaniin katabee kaa maallaqaan sii liqeessu. Hai maqaa kiyyuma godhe abdatuma godhe kaa maali? Abdatumaan kataba? Eega. Ayyee. Abdata. Abdataa eenyuti? Abdataa eenyuti isa? Abdataa Husoo? Abdataa Husoo. Qarshii meeqaan kataba si? 40. 40 si kataba? Ee. $90 jechuudha. 40,000 yookaan $90. Beetin jira. Guyyaa 4 booda fidda. Walii galleemi? Ee. Guyyaa 4 booda fiduu baannaan taraa horii maallaqa siin liqeessuu beeku. Isaan kaayisa. Woi, hai. Elloonu maallee inni namaa liqeessu yaaboo naan ergamne yaaboo. Kan inni fi qiyyaatti fayyadamu malee yaaboo abdataa kee. Awoo maali gaa Zaakir keenya kanni? Naan taphatta? Akkam? Maallaqa odeeguma maqaa wanti na katabdee waan hin barbaadu hunda kanarra katabatte akkamitti hin jiru waan jirta Zaakir keenya. Maali gaa Zaakir taphni kana? Taphni kanaa moo? Ee haa maali taphni kana? Ani ne galee bar siitu eegale. Ani ne galee. Thank you.